الحمد لله رب العالمين والعاقبة المحمودة للمتقين فلا عدوان إلا على الظالمين أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Kabajamtoota daawwattoota chaanaala keenya bakka jirtanitti, salaamtaan jaalalaa kan ulfinnaa, kan kabajaa, kan guddinnaa qilleensarraan isin bira haa gahu jecha, arra sagantaa gabaabduu da'wa yookaan gorsa wahii qabadhee isinii dhufeetiin jira. Baarakumullah. Egaa akkuma beekamu gaa namni yeroo yerootti, guyyaa guyyatti Rabbii isatti warwaatee, Rabbii isatti iyyate, "Yaa Rabbi, du'aa naa qeebal" jedhee gama Rabbii isaa iyyata. Beekamaadha kun. Kanaaf sochiilee kanneen keessatti namoonni tokko tokko kan du'aa'iin kiyya Rabbi biraa maa deebii dhabe, Rabbi biraa maaf deebii argatuu dhabe jedhee gara biraa yaada biraa keessa seene hedduudha. Akkasuma kan jarjaree bakka kalas ani du'aa'inuu naan qeebalamtu, an nama du'aa'iin isaa qeebalamtuu miti jedhee jala sarare hedduutu jira. Kanaaf obboleewwan kiyya, ulamaa'in tokko mawaani'u ijaaba du'aa, wantoota du'aa'ii namaa akka hin qeeballe godhi jedhee kitaaba keessa barreessee jira. Waan kana wajjin laalla. Obboleessa kiyya, obboleettii kiyya, Rabbiin si filatee du'aa'ii kan kee sirraa hin qeebala. Rabbiin kan kee si jaalatee, du'aa'ii kan kee, gosa kan kee jaalatee, zaata kan kee jaalatee du'aa'ii kan kee sirraa ka qeebaluu miti. Akkasuma adeemsa kan kee, yaada kan kee, ilaalcha kan kee jibbee du'aa'ii kan kee ka sirra dhiisu miti. Du'aa'iin ulaagaa mataa ofii qabdi. Yoo seera isaa ati guuttatte, du'aa'iin kan kee Rabbiin biratti furmaata argata. Kanaaf kanarratti gorsa gabaabaa, wantoota gabaabaa wajjin laalla jedheetiin istuudiyoo kiyya seeneetiin argama. Tabaarakumullah. Namni tokko Ibraahim ibn Adham jedhanii, rahimahullahu alayhi rahmatan waasi'a, ulamaa nama guddaa, caalimun jaliil, caalim nama beekamaa, nama guddaadha, hayyuu biyyaatis. Gaafa tokko marraa bisuuqil Basra, magaalaa Basraa irra dhufe. Osoo imalu, osoo deemu, haajaa ofiitiif deemu, magaalaa Basraa kanarra dhufee jennaan, fajtamaa ilayhi nnaas, namni itti gugatee bira wal gahee, waqaaluu maa lanaa yaa abaa Isxaaq, yaa abaa Isxaaq, miin rakkannee, rakkoo wahii qabnaa, fala nuu barbaadi, deebii nuu deebisi jedhanii. Yaa abaa Isxaaq, maa lanaa nad'u falaa yustajaabu lana, Rabbii keenya ni kadhanna, ni kadhanna, deebiin argannu, itti warwaana, itti warwaana, homa takka Rabbii keenya irraa deebii dhabne, furmaanni waan kanaa maaliidha? Subhaanallah, du'aayii owwaatamuu didde tanaaf furmaanni isaa maaliidha jedhanii caalima beekamaa kana Ibraahim ibn Adham kana gaafatan. Gaafannaan akkana jedhe: qaal li'anna quluubakum maatat bi'asharati ashyaa. Dhagayaa jedhe, wanti akka qalbiin keessan hin du'aa'iin hin qeebalamnu isinii godhe, wanni akka du'aa'iin teessan hin qeebalamnu godhe, qalbiin teessan maatat bi'asharati ashyaa, waa 10n qalbiin keessan duute. Qalbii totoo deemtan isin keessa du'e, hanga qalbiin keessan bayfattutti du'aa'iin teessan hin qeebalamtu jedhe. Wamaa huwa? Wanni 10 sun maali kan du'aa ka qalbii namaa ajjeese, du'aa'iin namaa akka hin qeebalamne godhu? Waan kana isinii qooduuf dhufe. Baarakumullah. Akka isinitti tolu abdii guddaan qaba. Awwal marraa, inni tokkoffaa, annakum caraftumullaha, isin Rabbi jiraatuu, Rabbi Rabbi tahuu ni beeytanii, walam tu'adduu haqqa, laakiin haqa Rabbii keennaa hin geestan, haqa Rabbii keennaa hin guuttan. Eegaa wanni qalbii keessan ajjeese inni tokkoffaa kana jedhe. Rabbiin Rabbi tahuu ni beeytan, ka samaayii uume, ka dachii uume, ka nama uume, ka beeyladaa uume, ka waa hunda uume Rabbi tahuu ni beeytan, laakiin haqa Rabbii keennaa hin guuttan. Haqi Rabbii keennaa an yacbuduuhu walaa yushriku bihi, isa gabbaruudha, isa wajjin waan takka qindeessitee gabbaruu dhabuudha. Haqa Rabbii kennaa wallaaltanii kana qalbii keessan ajjeese takka jedhi jedhe. Inni lammaffaa, zacamtum annakum tuhibbuuna rasuulallah, ergama Rabbii jaalanna jettan, rasuula Rabbii jaalanna jettanii haasoytanii, wataraktum sunnata, Sunnaa isaa dhiiftan, in hordoftan. Nyaataa dhugaatii, oolii bultii, haasawa adeemsa dubbii fi cal'isuu keessatti illee nuti Nabi Muhammad hidhanna. Kanaaf Nabi Muhammadiin hordofuu laaffistanii kanaaf qalbiin keessan kanaan duutee jennaan du'aa'iin keessan Rabbiin biratti bakka dhabde jedhe. Lama naa jedhe. Inni sadaffaa qara'tumul qur'aana walam ta'maluu bihi. Qur'aana Rabbii keennaa qaraatan halkanii guyyaa. Fuutanii qaraatan musafa halkanii guyyaa ooftan. Walam ta'maluu bihi. Qur'aanatti hin dalaydan. Waan qur'aanni jedhutti hin dalaydan. Kanatu qalbii keessan ajjeesee akka du'aa'iin teessan galma hin geenne akka isin tarba hin baane godhe jedhe. Qur'aana hin qaraatan. Qur'aanni zinaa hin dalaginaa jedha. Qur'aana qaraatan nama zollominaa jedha. Qur'aana qaraatan hin hatinaa jedha. Qur'aana qaraatan ollatti hin dabinaa jedha. Qur'aana qaraatan haadha abatti hin dabinaa jedha. Qur'aana qaraatan daangaa hin dhiibinaa jedha. Qur'aana qaraatan sagaagalummaa garaagaraa hin dalaginaa jedha. Laakiin isin kana hunda irratti bobbaatanii inni sadaffaa kanaan qalbiin keessan duute jedheen. Sadi jedhe. Inni afuraffaa wanni qalbii keessan ajjeese akaltum ni'mat Allah. Ni'maa Rabbii kennaa nyaattanii, uffattanii, shuf irra bultanii, kaan keessa galtanii, walam tu'adduu shukra. Wanasiitum shukra Allah. Faaruu Rabbii kennaa, galata Rabbii kennaa dagattanii. Ka uffattan ni'maa Rabbii, ka nyaattan ni'maa Rabbii. Ka keessa galtan ni'imaa Rabbi, ka irra deemtan ni'imaa Rabbi, laakiin Rabbii ni'imaa kana isin irratti tola oole shukrii isaa dagattanii kanaan qalbiin keessan duute du'aayin teessan Rabbiin biratti bakka dhabde jedhe. Afur jedhe. Inni shanaffaa qultum anna shayxaana aduwwun. Shayxaanni aduwwii xilaata keenna diina keenna jettan. Shayxaanni diina keenna aduwwii keenna xilaata keenna ka abbaa keennaa jallisee jannata irraa baase jettanii laakiin imaama godhattanii isa sanuu jala deemtan. Waan inni itti isin dalagaa jedhe dalagdan. Ajjeesaa nama yoo jedhe illee ajjeesuu, daangaa dhiibaa yoo jedhe dhiibuu, farshoo dhugaa yoo jedhe dhuguu, shuf zinaa dalagaa yoo jedhe dalaguu. Sheyxaanni diina keenna jettanii ofii imaama godhattanii jala deemtanii kanatu qalbii keessan ajjeese jedhe. Baarakumullah. Inni itti aanu akkana jedha. Qultum anna aljanna haqqun. Jannanni haqa jettanii Jennanni haqa jettanii walam ta'maluu lahaa waan jannata nama seensisu hin dalagdanii kanatu qalbii keessan ajjeese jedheen. Jannata wanni seenanii salaata, sooma, ibaada, rabbi zakkaru, istighfaara, badirraa goru, haqa dalagu, ollatti qajeeluudha, haadha abbatti qajeeluudha, shuf hiriyaa gaarii wajjin tahuudha. Akkanaan jannata rabbii keenaa seenan khayrii dalaganii. Jannanni ni jira jettan Laakiin waan jannata nama seensisu, waan jannata nama naqu hin dalagtanii jedhe. Kanatu qalbii keessan ajjeesee du'aa'iin keessan Rabbiin biratti iddoo dhabde. Inni itti aanu qultum anna naara haqqun ibiddi jahannam adaabni dhugaa jettan adaabni ni jira jettan aakhiraa ibiddatu jira jettan kana ni dhugoomsetan laakiin irraa hin baqattan waan ibidda nama seensisu dalaguddan jedhe. Shuf namni silaa bakka ibiddaa wayii dhaabata. Waan ibidda san nama seensisu dalagdan badii garagaraa ka arrabaa, ka harkaa, ka miilaa, ka qalbii yaada. Kana jedhe. Inni itti aanu qultum anna almawta haqqun duuti ee dhugaadha jettan. Walam tastacidduu laha. Du'aaf hin qophooytan, hin kurfooytan, qophiidhaan hin teettan. Duuti sa'a hin qabdu, halkan dhufti, guyyaa dhufti, shabaaba dhufti, jaarsa dhufti, haadha mana dhufti, aalima dhufti, haakila dhufti, jaahila dhufti, nama hin filattu. Laakiin qophiin hin eeydan, ifii du'atu jira jettan, ifii qophiin hin eeydanii, kanatu qalbii keessan ajjeesee du'aa'in keessan akka hin qeebalamne godhe jedhe. Baarakumullah. Isinii gala jedhetti yaada wanni na haasa'u. Inni kurnyaffaa inni dhumaa intabahtum min annawm washagaltum bi'uyuubi nnaas subhaanallah hirriiba irraa kaanaan aybii namaatiin shaagalamtan badii namaatiin abalu akkana abalu haasida abalu jazba abalu jallata abalu durriyye abalu maalii malee teeysan dagattan ta lubbuu keeysanii. Waan namaa dubbatuu malee waan keessan hin yaadattan. Kanatu qalbii keessan ajjeesee akka du'aayin teessan Rabbiin biratti bakka hin arganne godhe. Shuf! Waan namaa dubbatuu malee. Namni tokko hoggaa quba tokko akkana si faana qabe qubni afurii gara isaa deebi'a kana beeki. Shuf! Ati hoggaa badii namaa dubbattu badii kan kee yaadatuu qabda. Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam akkana jedha. Xuubaa liman shagalathu aybu an uyuubi naas. Yaa dasii, yaa gammachuu nama badiin isaa badii namarraa isa shaagalte. Ka yoo hanqinna namaa argu hanqinna ofii yaadatu. Ka yoo yakka namaa argu yakka ofii yaadatu. Ka yoo waan namaa silaa hin dubbadhaa jedhee arrabatti ol fudhatu ta ofii yaadatee dhiisu jedha. Namni akkasii sun waa gammachuu qaba guyyaa qiyaamaa. Bakka gaarii qubata. Manzila gaariitu isaan mala jedhan. Obboleessa kiyya obboleessa kiyya obboleessa kiyya obboleettii tiyya gaarii. Waan namaa dubbaturraa of qusadhu. Gama ruuhii keetii deebi'i. Tan teetuu hin xumurre, tan teetuu hin finne, tan namaa hin haasayin. Sin jechuu barbaadaan obboleessi kan kee Abul Miskii Huseen. Kanaaf obboleewwan kiyya kabajamtootaa kiyya sagantaa guyyaa har'aatiif qabanne asirratti kan goolabnu ta'a. Goolabuun dura warroonni chaanaala keenyaaf haaraa taatan subscribe, like, share gochuudhaan nu jajjabeessaa nu bira dhaabbadhaa jechaa hanga sagantaa biraatiin walitti deebinu tika rahmaan keessa naa jira jiraadhaa. Wassalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu.